kamjirtan kabajamto tadawato ta kenya televizini harari radu yero kana politik inde fanne sinittima kan sinfana turu wani turayana ti presidentin bulchinsa motumana no harari boardin berri koridorin fayya magala ritti jara majiru turizmi yala daran kan guddisu ta u ibsan president ordino jiwon misoma koridori fayya magala harari ti jara majiru dawatani jiru gabasa wajra dimoto communicationi motumana no harari tigisti ballata Presidentin bulchisa motumana no harari opportin berri akka jiraniti korideri fayya magala harari ticharra majru turizimi yala darankan guddistau ibsaniru. Presidentin bulchisa motumana no harari opportin berri hojiwam soma korideri fayya magala harari ticharra majran dawataniru. Dawanna dari kanarati presidentin bulchisa motumana no harari akka jiraniti magala harar kisati korideri fayya ajibirra hangadakari ticharron turizimi yala fayya nanicha amma juruj ala halagarin jimsuf tatafi guddan hojita majratu ibsaniru. Misomni korderi faya nani chatti hojira ola jiru balina kananra metra torba ture gara metra suddumatti babalisudan hojita majra chedaniru. Dandingun yadarimi smart city mobility irratti hundaun dandi konkolata saikili fi dandi milandemu kanammatu tau ibsaniru. Itti dabalunis misomni korderi kun aplei faya dufafi motumana no adadda jiran kawal kunnam sisu tau ibsaniru. Kanamales investoro tadame faya ratti investikura Nif korderi kisati bagi oji akaginamuf ibsaniru. Siena kisati harar makala guddo baha Ethiopia tau kanyaratan presidentici. Namun ni kutaba habi yetifi biyota olla kanaka Somalia ra kar harar dufan yalama akajran dupataniru. Misumni korderi fayar abli faya hiddo kanuf kisa kawotaus obordin ibsun kunis lamili irati basi dabala tafi rakina oso hingisi nanno tokoti tajajla barbaran arga juf lanno akakabatan kantais tau. Ibsaniru gamabiratin korderichi waldorgommii fayyaa qabeessaa fi tumsa dhaablee fayyaa gidduutti taasifamuun tajaajila qulqullina fayyaa akka kennan taasisuudhaan gumaacha guddaa kan taasisu ta'u ibsaniru. Guddina korderii fayyaa naannichaa dhugoomsuuf yeroo ammaa boorri kaa'amaa akka jiruu fi waggoota kurnaan dhufan keessattis damee turizimii fayyaatiin hojii fooyyaan hojjetamuun jiraattonni diinagdee biyya keessaan of jijjiiruun carraa hojii fooyyaa ta'e akka uumamu eeraniiru. Turizimii yaalaa bakkeewwan qaqqabamanii fi hin qaqqabamni harar qabri keessaa tokko ta'u eeroon misoomni koriidericha turizimii yaalaa daran kan kakaasu ta'u ibsaniiru. Biroon barnootaa naannoo Hararii bu'uuraalee misoomaa manneen barnootaa sadarkaa isaaniitiin fooyyessuun qulqullina barnootaa eeguuf gahee olaanaa akka qabu beeksisee jira. Manneen barnootaa mootummaa naannichaa 539 keessaa 19 sadarkaa sadaffaarraa akka jiran biirichi ibsee jira. Gabaasaa Beteleem Dasee Mugeddi Muktar. Manneen barnootaa meeshaalee biroo fi barsiisuuf barbaachisan dabalatee bu'uuraalee misoomaa hawaasa barnootaaf barbaachisan yeroo guutan akkaataa ulaagaa dameen barnootaa kaa'een sadarkaan ni kennamaafi. Hoogganaan biiroo barnoota naannoo Hararii obbo Geetuu Nagoo akka jedhanitti naannoo Hararitti ogeeyyiin inspeekshinii sadarkaa fidiraalaa fi naannootti madaalli yeroo adda addaatti gaggeessuuf sadarkaa manneen barnootaa fooyyeessuu irratti hojjetamaa tureera jedhan. Manneen barnootaa mootummaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa naannicha keessatti argaman 1939 keessaa sadarkaa sadaffaa keessa kan jiran 19 qofa yoo ta'u isaan keessaa tokko mana barumsaa akkaataa guddina manneen barnootaa ganna darbeerraa eegalee ijaaramaniin fooyya'ee akka ta'es hubachiisaniiru. Manneen barnootaa mijataa fi hawwataa taasisuudhaan akkasumas galteewwan barnootaa dhiyeessuudhaan ga'umsa eegamu galmaan ga'uuf qoonni isaa olaanaa akka ta'es hubachiisaniiru. Obbo Geetuun itti dabaluudhaan barattoota duraan manneen barnootaa kanneen itti baratanii biyya keessaa fi biyya alaa jiraatan affeeruudhaan manneen barnoota isaaniif gumaacha akka taasisaniif hojiin hojjetamaa kan jiru ta'uu himuun gara fuulduraattis hojiileen kunneen cimee akka itti fufuu akeekaniiru. Konkolaachiftoonni magaalaa Hararitti bobba'an bu'uura barjaa ba'ee fi hin kabajnee fi ittiin hin hojjenne irratti tarkaanfiin akka fudhatamu biroon geejjibaa fi misoomaa daandii naannoo Hararii beeksisee jira. Rakkoo hanqina geejjibaa naannichaa furuuf ciminaan hojjechaa jiraachuus biirichi ibsee jira. Gabaasaa Yaabsiraa Asaggad Muyyaddin Muktar. Naannoo Hararitti dhuma baatii gurraan dhalaa bara 2016 irraa eegalee magaalaa Harar bakka tajaajila taaksii hin jirretti konkolaattonni miila sadii qaban raabsaa teeppii hojiirra oolchuun sarara isaanii qofa irratti akka socho'an ajajamaniiru. Ejensiin sabquunnamtii mootummaa naannoo Hararis raawwii teeppii kana irratti qorannoo kan gaggeesse yoo ta'u konkolaattonni kunneen irra caalaa isaaniitiin sarara raabsaa isaanii irratti hojjechaa waan hin jirreef hawaasa irratti dhiibbaa geessaa kan jiran ta'uu hubateera. Rakkoo kana fudhatee gara biiroo geejjibaa fi
misoma dandi naanno Hararitti deeme hogganaatti aanaa biiroo geejjibaafi misooma daandii naannoo Hararii obbo Fatii Ramadaan furmaanni rakkoo kanaa maal jedhee kan gaafate yoo ta'u gaafii kanaaf deebii kennaniin bu'uura raabsaa teeppiin hojjechuu dhabuun rakkoon jira jedhanii amanuudhaan biirichi rakkoo kana furuuf ciminaan hojjechaa akka jirus himaniiru. Obbo Fatiin itti dabaluudhaan konkolaattonni miila sadii qaban kanneen tajaajila geejjiba uummataa kennan akka jiranimuun konkolaattonni kallattii mootummaan kaa'in hojjechuu akka qabanis hubachiisaniiru. Inspektaroonni sarara yeroo seensaa fi ba'an tolchuun rakkoo kana furuuf hojjechaa akka jiranis obbo Fatiin itti dabaluun eeraniiru. Baay'ataatti aanutti mana qopheessaa magaalaa Hararii fi qaamolee dhimmi ilaallatu biroo waliin ta'uun konkolaattonni namoota 15 ol fe'anii akka hin imalleef haala mijjeessuun rakkoo kana furuuf ni hojjenna jedhaniiru. Barreessaa fi gaazexeessaan Amiir Yuunis du'aan addunyaa kanarraa boqotan. Barreessaa fi gaazexeessaan Amiir Yuunis haadha isaanii aadde Arabeet Muhammadii fi abbaa isaanii obbo Yuunis Muhammad irraa bara 1967 dhalatan. Yeroo umriin isaanii mana barumsaaf ga'u gara mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa mana barumsaa Abu Abdaal jedhamutti hordofaa turanii jiru. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa isaaniis mana barumsaa duraanii Harar Madaaniyaalam jedhamutti hordofanii jiru. Sana boodas kolleejjii barnootaa barsiisotaa fi biizinasii Hararirraa mana barnoota seeraa baratanii jiru. Barreessaan Amiir Yuunis kitaaba Yemisraaq Farxoch jedhamu barreessuun xumuree dubbistoota dhaqqabsiisee jira. Gaazexeessaa Jeesseef Qunnamtii naannoo Hararii keessattis afaan Hararitiin mata dureewwan adda addaa qopheessuun tajaajilaa turanii jiru. Biiroo Waqaa fi Nageenyaa Naannichaa duraanii keessattis quunnamtii hawaasaa fi dameewwan biroo keessatti hojjetaa turanii jiru. Barreessaa fi gaazexeessaan Amiir Yuunis gaa'ela kan qaban yoo ta'anii abbaa ijoollee lamaa turani. Barreessaa fi gaazexeessaan Amiir Yuunis guyyaa kaleessaa waxabajjii 10,2016 sababa dhukkubata isaatiin addunyaa kanarraa du'aan adda bahanii jiru. Oduu maddeen biyyaalessaa irraa argannetti yommuu isin dabarsinu odeeffannoo sobaa babal'ataa jiru qolachuuf haalaa fi amala miidiyaa jabanaa sirnaan beekuun barbaachisaa ta'u itti gaafatamaan sabquunnamtii fi hariiroo idil-addunyaa paartii badhaadhinaa obbo Addisuu Araggaa ibsan. Oduu birootiin ijaarsa hidha guddichaa haaromsaa Itoophiyaa xumuruuf tumsa ogeessonni miidiyaalee fi kominikeeshinii qaban murteessaa ta'uu daayirektar olaanaa qindeessaa mana maree hirmaannaa uummataa hidha guddichaa haaromsaa Itoophiyaa Dr. Aragaawwii Bariyee ibsanii jiru. Gabaasa maddeen biyyoolessaa adda addaa Hamzaa Yusuf. Odeeffannoo sobaa babal'ataa jiru qolachuuf haalaa fi amala miidiyaa jabaa sirnaan beekuun barbaachisaa ta'u itti gaafatamaan sabquunnamtii fi hariiroo idil-addunyaa paartii badhaadhinaa obbo Addisuu Araggaa ibsan. Jilli obbo Aadam Faaraa hindurfamuu foorumii paartiilee siyaasaa idil-addunyaa Raashiyaa Vladivostokitti gaggeeffamaa jiru irratti hirmaataa jira. Foorumicha irratti obbo Addisuu Araggaa haasawa taasisaniin yeroo ammaa odeeffannoowwan qabatamaa hin taane fi itti gaafatamummaan hanqatu bal'inaan tamsa'aa jiraachuu eeran. Odeeffannoowwan kunneen qolachuuf haala fi amala miidiyaa haaraa sirnaan beekuun barbaachisaa ta'uu dubbatan. Dhugummaa, sirrummaa, amanamummaa fi iftoominaaf xiyyeeffannaa kennuun hojjechuun murteessaa ta'uu himan. Uummanni dhugummaa odeeffannoo tamsa'anii akkasumas fudhatama madda odeeffannichaa adda baafachuu akka qaban yaadachiisan. Akkaataa mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu kabajeen haammattoo gaafatamummaa seeraa odeeffannoo sobaa qolachuu dandeessisa hojiirra oolchuunis barbaachisaa ta'uu eeranii jiru. Imaammanni Itoophiyaa dijitaalaa sabda dandeessummaa giddugaleessaa kan godhate hawaasa hunda kan hirmaachisee fi Itoophiyaa dijitaalaa ijaaruu kan dandeesse ta'uu ibsanii jiru. Hidhaa guddicha haaromsaa Itoophiyaa irratti qooda miidiyaaleen qaban ilaalchisee mariin gaggeeffame. Hidhaa haaromsaa Itoophiyaa guddicha irratti qooda miidiyaaleen qaban ilaalchisee magaalaa Finfinneetti mariin gaggeeffamaa jira. Daayirektar olaanaa qindeessa mana maree hirmaannaa uummataa hidhaa guddicha haaromsaa Dr. Aragaawwii Bariyee dabalatee hooggantoonni miidiyaalee gaazexeessitoonni fi qaamoleen dhimmi ilaallatu irratti maricha irratti hirmaachaa jiru. Ijaarsi piroojektichaa sadarkaa amma jiru akka gahu miidiyaaleen qooda olaanaa bahachuu Dr. Aragaawwii Bariyee himanii jiru. Ijaarsi isaa xumuramee haga guutummaatti hojii eegalutti miidiyaaleen qooda isaanii akka bahan gaafatanii jiru. Miidiyaaleen seenaa Abbayyaa adeemsa ijaarsa fi faayidaa inni Itoophiyaaf qabu ilaalchisee dhaloota dhufu dhaalchisuu irratti hojjechuu akka qaban yaadachiisanii jiru. Hidhichi tarbaayinoota 13 qabu keessaa yeroo ammaa lama hojii anniisa maddisiisuu eegaluu himaniiti jiru.
kantiba bulchiinsa magaalaa Finfinnee adde Adaanech Abeebee bakka buutota dhaabbilee siviilii hawaasa magaalichatti argaman waliin mari'atan. Mata duree hirmaannaa qindaa'aa waldaalee siviilii badhaadhina hundeegaleessaaf jiruun dhimmoota garaa garaa irratti marii gaggeessuu adde Adaanech fuula miidiyaa hawaasummaa isaa irratti ibsanii jiru. Waldaaleen siviilii sirna dimokiraasii dagaagsuu fi haqa mirkaneessuu keessatti qooda olaanaa qabaachuu himanii jiru. Sosochii hundeegaleessa magaalaa Finfinnee keessatti hirmaannaa isaanii cimsuu fi hariiroo fooyyaa hordofuuf marii isaaniin waliigaluu dubbatanii jiru. Televizyinii Hararii raawwatu yeroo kanaaf walitti qindeeffannee isinitti himaa kan sin faana turan turaa ayyaanaati. Qophiilee televizyinii Hararii afaan biroo waliin turtii gaarii isiniin jenna. Nagaan turaa.